biyyaa garaa guuttadhaa qabeenya Oromooti. Taaksii Oromooti. Homaa miti. Taaksii Oromooti. Garaa guuttadhaa nyaadhaa. Bakka isin dhiite bulaa. Homaa rakkoon hin jirtu. Dhiifama. So garuu faarsee bultoonni biyyaa caalaa bultumeetii fi artisti Saaliyaa Saamii irraa fakkeenya gurguddaa isinii haa ta'uu jechuudha. Mootummaan ni deeggarti mirgasiiti. Garuu nama mootummaa irraa galataa fi goshii fi baga agartee durgoo daballii fi maarriif hin deeggartu. Bakka itti amante mootummaa isiiti. Mootummaa isii ammoo karaan isiin itti difendi gootuun karaa itti jibbamsiiftuun osoo hin taane karaa agartee siyaasaa morkii geggeessuudhaan osoo hin taane akka dhuunfaa isitti waan deeggaruu qabdu seerarra dhaabbattee nama qeequu qabdu ni qeeyti personally hin gootu ni deeggarti ni faarfatte jechuudha. Bareeda haa faarfattu is good. Garuu namoonni akka Fayyisaa Leellisaa fa'aan fuul duralleef jiruu isaanii warra bar arra malee boriyyaan ni bar. Fayyisaa Leellisaa kamataan fiigu kun arda malee boruyyaatu. Ufii ammoo nama bizinesaati. Hoteela ijaarachaa jira. Hoteela san horii itti galchitee bulchuuf moo Oromoo marra arrabsaa xiqqeessaa jirtu kana irratti qoosaa jirtu ka jiruun itti qaalofte ka manni irraa diigamaa jiru ka ilmaan dirqiin irraa guuranii ibiddatti oofaa jiran ka aayyoo mana irraa diiganii baree dirreetti facaasanii jiruu isaanii balleessaa jiran ummatuma kanatu bar ilmaanuma isaanii isaan keessaa bahetu bar hoteela kana buluu deema bar isaanumarraa fayyadamuu deemta bar ati arra isaan xiqqeessaa jirtammoo isaan xiqqeessaa jirte jechuudha. Arra silaa rakkoo mootummaan hojjechaa jiru osoo agartu namni biizinesa akka biizinesa akka Saaliyaa Saamii faa ta'ee jiddu gala ta'ee mootummaa isaa faarfachaa hasil godhatee waan ta'uu qabu godhuutu irra ture malee akkanatti ama Jaawar arrabsitee bu'aa maal buufattam. Hangaasaa Ibraahim Faarraa fakkeenyan fudhattu obboleessi kiyya. Hangaasaa Ibraahim Faarraa fakkeenyan fudhattu. Abbataayee Dandaafaa. Egaa Abbataayee Dandaafaa Hangaasaa Ibraahim faa obboleessa kiyya dhiifama jedhee dhiifama gaafate. Which means Hangaasaa illeen itti fakkeessanii he's right. Gaafa godhamuu qabu godhe deebi'ee dhugaa ta'uu argee dogongora ta'uu argee itti balleessu obboleessa isaa arrabsu xiqqeessu argee dhiifama gaafatee jira jechuudha. Isin duuba warri garaa malee faayidaa dantaa ummataa dantaa irraa hin qabne. Mootummaan kun sa'a lama umrii yoo kan dheeratu taate waan godhamuu qabu gootanii ummata kana diqqeessitanii salphiftanii maal gootanii sa'a lama mootummaan kun umrii yoo dheerate isiniif gaariidha jechuudha. Maaliif isinis akkasuma umrii dheerachuu barbaaddan jechuudha. Waan gootan beeyta. Qurxummiin bishaan agartee yoo keessaa baate ni duuti. Isin arra mootummaan kun yoo kufe warri akka agartee Fayyisaa Leellisaa kamiilan fiigu ni du'anii dhabamaa jechuudha. Jiraachuu hin danda'u dhugaa rabbi. Jiraachuu hin danda'u. Mootummaan kuni Jaawar Mahmad agartee wanni inni jiksuuf yookiin ammoo mootummaan garagaluu qaba jedhee dalagaa jiru hin jirtu jechuudha. Meebi isin gurra garagalchitanii uffattanii ija tana garagalchitanii ittiin laaltanii waan inni barreessu kana gara biratti hiikkattanii hiikkachuufaa mala si gala. Garuu dubbiin jirtu maalidha? Jaawar Mahmad ammallee mootummaa garagalcha jechaan jiru. Mootummaan of laaluu qaba. Mootummaan waan kanarraa qusachuu qaba. Daaktaroota iyyatanii fi agartee mindaan dabalamuu qaba. Daaktaroonni beelli fixaa jirtuuf beela agartee yaala dadhaban wal'aansa dadhaban kanaaf mindaan dabalamuu qaba. Daaktaroonni yoo hin jiraanne biyyi hin jirtu. Kutaalee hunda kee amma daaktaroota irraa fincilli eessa deemaa jira? Raayyaa ittisa biyyaa seenee jira jechuudha. Raayyaa ittisa biyyaa seenee jira jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa booyaa jira jechuudha. Ilma isaallee fuudhanii waraana geessanii haadha ilmoo sanii kan duraan ilmi sun guddisaa ture
jireessaa ture. Haadhaaf jiraachaa ture. Olii gadi caccee haadha kunuunsaa ture. Jalaa fuudhanii waraana geessanii haadha hamaalattee jiraattu mana isin keessa jiraattu keessaa baasanii maallaqa isin hin qabne irra kaayanii dirree irratti jiruu isii harcaasanii balleessanii jechuudha. Kun ammoo namuma agartee ofii isaatii suusaayidiif godhaa jiru jechuudha. Mootummaan kun isaa jira kenna. Mee mootummaa jenna silaa beekta maal goona ree? Maal goona mootummaa jenna silaa afaan tunu barate. Warri mootummaa fi hin jedhu kuni isaa guyyarraa guyyatti waan isaan ummata bira jibbamsiisa, waan isaan xiqqeessa, waan ummata iti Oromootiif ummata Itoophiyaallee diinomsa. Waan umrii isaan gabaabsaa maaliif hojjetan? Because dantaa nama takkaan qaban. They don't care. Akka kufuu deeman, akka aangoo kana gallakkisan ni beekan. Karaa kamiinuu isaani alerjikii qaba dhiifama. Karaa kamiinuu saamaniitiin jiraachuudha baqa. Biyya bulchuuf, walqixxummaaf, seeran, hawaasa gartee bulchuu, itti gaafatamummaa qabu tiksuu, maarree, daangaa tiksuu, dantaa isaati miti. Kaayoon isaa takkaaf takka bilxiginnaan. Kaayoon isaanii nam tokkee aangoo irratti tiksuu qofa jechuudha. Namni sun eenyuudha? Abiyyi Ahmedii jechuudha. Abbaan fedhe du'e, abbaan fedhe beela'e, abbaan fedhe rakkate dantaa isaatiin jechuudha. Dantaa isaatiin jechuudha. Sidii galaan. So kanaafi Saaliyaa Saamitii fi Caalaa Bultumee irraa faarsitee bultoonni biyya keessa jiran keessaafuu kakkaftaa bulamuufaa kan agartee duraanuu biyya alaa qaaman jira malee jireenyi isaatii fi sammuun isaa yaanni isaa hundinuu biyyuma keessa ture. Akkaataa biyya kanatti jiraatan dadhabee biyyatti galee akkasuma agartee Gannaqaa Nagaasaa faantii irraa barachuu qabdan. Saaliyaa Saamii farra barachuu qabdan. Biizinasa keessan ofadha namuu isin agartee wanta hin jedhu. Personal attack akkanaa kana irraa qusadda. Amma ka caffeeraamis xiqqoo tuttuqee caffeeraamis biraan nu gaya caffeeraamis adeeroo caffeeraamis irra xiqqoo quufna. Adeeroo caffeeraamis faaktii jirtu mee amala isaa ka Oromoon dagatte ka inni dhiyeenya kana hojjate ka inni illee ofirratti dagate san ibsinaa jechuudha. Adeeroo caffeeraamis biraan gayaati sheeritti godha. Adeeroo caffeeraamis baatii 8 waggaa tokko dura karaa tiktaakiitiin duula tokko geggeessuun waggaa tokko dura ni yaadattan jechuudha. Waggaa tokko dura duulli inni geggeesse maali? Nu dura dursoo nuti wa alaykum salaam Zizo, welcome. Dura dursoo nuti Oromoon guutumaan guututti Harargee yoo jedhan qajeelatti na dhaggeeffadha. Harargee yoo jedhanii Oromoon kutaa biraa nuti akkamitti hubanna? Harargee ilmaan ituu fi humbannaa ilmaan afran qalloo Harargee jechuuni Sheema Marashaat faan keessatti agarra. Rabbi jannataan haa qananiisu. Bakrii Saaphalloo faa kan saba kanaaf waa gumaachan ka afaan Oromoo Baacaadhaan bocan kan qabsoo Oromoo keessatti illee qooda olaanaa qaban. Harargee yoo jedhan nuti gootowwan hayyoota akkanaa kanaan isaan yeroo Harargee jedhan isaan tunu mul'ataa jechuudha. Harargee yoo jedhan automatically Sheema Marashaat faa jannataan Rabbi isaan haa qananiisu isaan tunu mul'ataa jechuudha. Jaarraa Abbaa Gadaa faa tunutti mul'ataa jechuudha. Akkuma isin jedhe Bakrii Saaphalloo faa artistoota afaan Oromoo kana shoora olaanaa tiksuudhaan aadaa Oromoo tiksuudhaan hojjechaa turan afran qalloo faa warra kanaa tunutti mul'ata jechuudha. Warra kana walii galatti maali yaamna afran qalloo ituu fi humbanna jenneetiin beeynaa jechuu nuti. Isinii galaan. Harargee ummata agartee ummata qabsaawaa ummata tokko ummata agartee
Oromoo kanallee fi hayyoota akkasii gumaachan. Harargee wal jaalattu. Namni addaan diige duula garaa tiktaakitiin eegalee waggaa tokko dura addaan diige Adeeroo Caffee Raammisii jechuudha. Harargee Minilikiitu nutu baase nuti Harargee miti jedhee wal afaan deebisee ilmaan Harargee kan nuti Oromoon kutaa biraa akkasitti beeynu. Wal afaan kaayee diigomsa cimaa hanga irratti illee Harargeen addaan facaatee Harargee takkaa wal qooddee nun dhagayin jaarsoo maarree nuti maarree nuti akkana warra Firaanqallooti warra daaraa wal gootee hanga irratti bakka hedduu qoodamtee akka diinatti wallaalti jechuudha. Kana hunda kan godhe Caffee Raammisii jechuudha. Ergama fudhatee Harargee keessee addaan qoode jechuudha uummata akkana uummata Oromoon kabajaaf jaalala qabuuf uummata Oromoof oolmaa guddaa oole. Uummata akkanaa kana namni addaan qoode namni addaan bittinneesse social media irratti akka wal nyaatan godhe hanga biyyatti hanga wanti sun lafarratti gabbu'ee Harargee keessatti uummanni wal fixu ga'e. Caffee Raammis Adeeroo Caffee Raammistu qoqqoodama akkanaa kana hojjatee uummata kabajaa qabu maqaa Harargee irraa mulqee Minilikiitu nuu baase jedhee waa meeqa hojjatee waggaa tokko dura uummanni Harargee ija addaatiin akka addatti wallaale jechuudha. Akka saba garaa garatti kan wallaalu wal jibbu wal qoqqoodu kutaadhaan gosaan gandaan hulaan walirratti duulee wal ajandeesse akka wal fixu kan taasise Caffee Raammisii jechuudha. Nuti ammoo cal jennee nuti agartee dhageeffachaa turre laalaa turre abbaan fedhe haa baasuufi maqaa Harargee jedhu kana abbaan fedhe haa baasu. Garuu Harargeeni nuti akka beeynuti akka amareefu sinii tuttuqe uummata goota uummata Oromoo kanaaf agartee karaa aadaatiin karaa seenaatiin karaa aartiitiin karaa waa hundaatiin karaa afaanitiin Oromoo kanaaf oolmaa guddaa ooletti beeynaa jechuudha. Maqaa Harargee kana abbaan fedhe yoo baase nuti maqaa Harargee kana Oromoon kutaa biraa ni jaalannaa jechuudha. Abbaan fedhe haa moggaasu. Maaliif Sheemaa Marashaat fa'aa itti yaadannaa jechuudha. Asoo Harargee silaa kan Minilik baasu ta'e maqaa kan Harargee jedhu kana Minilik kan moggaasu ta'e Bakrii Saaphalloo faan Sheemaa Marashaat faan Jaarraa Abbaa Gadaa faan maaliif callisan laata? Maaliif maqaa kan akka diinni moggaaseef osoo beekanii dhala dhufuuf dhaamsa dabarsuu dhaban yookaan jijjiiruuf yaalii buuka wahii barreessuu maaliif dhaban? Because olola ittiin nama diigan jechuudha. Gaafas illee waan inni kana fideef jira jechuudha. Adeeroo Caffeen gaafas illee sababa kana fidee diigomsa ta'e jedhee ergama fudhate gaafas takkaa biyya hin deemne beeka. Gaafa ajandaa san bocee deeme social media keessa gaffacaasee wallaaltonni akka irratti wal fixu taasisee ajandaa san hundeessee gaafa biyya deemu Caffee Raammis biyya deemuuf karoorfatee ture jechuudha. Takkaa biyya deemee hin beeku gaafa bilisummaa san malee gaafa namni hundi deemee jechuudha. Garuu erga ajandaa san bocee Oromoon Harargeetu wal fixuu jalqabde itti dhiisee biyya deeme jechuudha. Maaliif inni gaafasuu faarsee bulaa ta'uudhaaf waan inni kajeelaa jirutu jira jechuudha. Waan inni karoorfatee deemetu jira jechuudha. Sigala diasporonni hedduun wal ijaaranii namoonni akkasaa biizinasa dalaynaa jechuudhaan kireeditiif tolchina jechuudhaan dura amala tolfannee deemne eegasii yaada keenyas biyya dhaynee laallee haala saniin waan godhuu qabnu goona kan jedhu kireeditiif tolchee mootummaa faarsaa chaalenjii wayii qopheessee waa'ee mootummaa irratti jechuudha. Waan gaarii akka mootummaan isaniineef akka mootummaan ilaalcha biraatiif yoo biyya galee laalleef akka mootummaan yoo ni waa gaafate gareedhaan wal ijaaranii waan deemaa jiraniif waan isaan barbaadan san yoo akka mootummaan hin dhoorganneef waan tokko osoo biyyan deemin dura waan mootummaa biratti isa jaalachiisu fudhatama
akka inni argatu taasisu hedduu godhaa ture jechuudha. Erga guyyaa saniiti caffee raammise jechuudha. Adeeroo caffee raammise. Biyyatti deddeebi'ee qama'ee raayessee deebi'aa jechuudha. Isinii gala. Duuba namni kaleessa saba isaa Harargee uummata nu akkasii beeynu. Uummata jaalalaa, uummata kabajaa qabu. Addaan ciree ajandaa jidduu facaasee ijoollee wallaaltonni seenaan beeyin akka wal fixxu akka gandaan wal fixxu gosa gosaan akka wal fixxu kan taasise ardamee Jaawar Mahammad irraa qeequu mirga qaba jenne mormuu mirga qaba jenne garuu waan hin taaneen iccitii isaa harkaa qaba. Hayyoota Oromoo agartee akkaataa inni itti wanta godhe akkaataa inni itti firraa ari'e hayyoonni Oromoo hundinuu gantuudha hedduun isaanii. Jaawar nama gantuun jaalatu. Nama Oromoo achi barabbaree nyaatu hin barbaadu. This is why namni isa dhufu hundinuu maqaa Jaawariin daldalee jiraachuu barbaada. Binifiit argachuu barbaada. Kun hin ta'u Jaawar hin hayyamu waan akkanaa kana. Jaawar karaa dhugaatiin tokkoof tokko haqaan deeme dhabus argatus bakka itti dhiite bula malee maqaa Oromootiin waan akkanaa goona mallaqa akkanaa fidaa waan akkanaa goona mallaqa akkanaa fidaa jedhe Oromoorraa mallaqa nyaatee jiraachuu hin barbaadu. Seenaa isaa xureessuu hin barbaadu. Seenaa seenaa isaa galmee agartee xurooftuu godhee galmeessuu hin barbaadu jechuudha. Kophaa ta'us abbaan fedhe deeggares abbaan fedhe arrabses inni kaayoon isaa tokkoof tokko dhugaa qabatee dhugaa uummataa dubbatee bakka itti dhiite buluu filataa jechuudha. Hayyoon Oromoon irra tarreessu kuni namoota bara dukkanaa kadhannee dadhabne. Namoota barii TPLF miidiyaa TPLF irratti galee ummata hawaasa Tigreetiif sagalee ta'aa ture bar. Hawaasa Tigreetiif sagalee ta'aa ture jechuudha. Caffee raammisii falmataa Ibroonis sababni isaan Jaawar Mahammad irratti kaaniif tokko binifiitii dhuunfaa isaaniitii fi Jaawar agartee ummata biratti akka jibbamu taasisuudhaaf isa arrabsuu xiqqeessuu barbaadan jechuudha. Kun kana. Pointiin guddaani ummata Oromoo bira Jaawar akka jibbamuuf godhuu barbaadan jechuudha. Adeeroo kiyyaa lammaffaa jechuudha. Jaawar nama faarsu. Haqaaf dhaabbata haqa Oromooti haga danda'u falmata malee. Isaan barbaadan warra faayidaa san keessaa irraa barbaadee dhabe keessaa tokko jechuudha. Warra akka Jaawar maqaa dhahu barbaadu. Warra halkanii fi guyyaa Jaawariin qixxaatu barbaadu. Warra agartee hinaaffaa walumaa galatti hinaaffaan jiraame. Jaawar falmataa biroo Jaawar Mahammad wanni inni qabee fi maaliif maqaa kiyya nan dhooyne? Maaliif agartee nan dubbanne? Maaliif beekamtii naan kennine? Caffee raamisiis kanuma. Faayidaa dhuunfaa isaaniitiif osoo booyaa jiranuu garuu hinaaffaa fi Jaawar Mahammad bara qeerroo qabsoo bara qeerroo irraa jalqabee haga irratti jara kana maqaan tuyi. Kunis baay'ee tokko isaan aarse jechuudha. Hedduu takka isaan gube jechuudha. Jaawar Mahammad maqaa isaanii tuquu dhabuuni kaasuu dhabuun hedduu takka isaan miidhe jechuudha. Hedduu takka isaan miidhe jechuudha. Jaawar Mahammad bakka ati ka'uu qabdu si kaasa. Jaawar Mahammad hin qabsooftu barati. Yoo qabsoofte ati Oromoodha malee Jaawar Mahammad kan qabsaaf Oromoodhaa qabsaaha malee kaampanii dhuunfaa isaa jireessuuf kaampanii dhuunfaa isaa guddisuudhaaf qabsaan jiru bar. Jireenya dhuunfaa isaati waan dhuunfaa isaa hojjechaa jiru jechuudha. Jaawar Mahammad uummata Oromoo miiliyoona 60 pilaas sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiranii fi walqixxummaa falmachaa jira. Demokraasii haqaa fiduudhaaf falmachaa jira. Yoo Jaawar Mahammad maqaan dhahee an beekamuu qabaa. Jaawar Mahammad agartee takkaa agartee beekamtii naan kennine jettee kan isa waliin duraan qabsaahaa turte taate jala deemaa faarsaa kan turte yoo taate dogongortee jechuudha. Maaliif beekamtii keetii fi faayidaa dhuunfaa kan keetiif jala deemaa turte malee uummata Oromootiif qabsaawaa akka hin turin beekuu qabda jechuudha. Beekuu qabda jechuudha. Garuu isin maalidha faayidaaf qabsaa turtan? Jaawar Mahammad maqaan hin tuyne, Jaawar Mahammad waggaa dheeraa kana waliin qabsoofne, takka guyyaa takka beekamtiin hin kennine, takka guyyaa takka OMN irratti fidee agartee waliin agartee isa dhihaannee waliin wanta hin jenne kuni
yaada wallaalummaati. Baaksii keessaa bahuu danda'uu qabdan. Wanni godhaa jiru waan Oromooti malee waan dhuunfaa tokko tokkoon keenyatiin jechuudha. Jaawar Mahamadis kan dalagaa jiru waan ummata Oromooti malee waan dhuunfaati miti. Waan dhuunfaa irratti nama affeeran, waan dhuunfaa irratti yeroo ati dalagaa gaarii hojjette boonasii sii kennan, gujjaab siin jedhan, hebelu employee wali qabdee yaamte, hebelu arra employee of the year jedhanii badhaasa kennaniif yookiin ammoo boonasii paycheck isaarratti dabalaniif jechuudha. It's not like that. Akkasim jechuudha deerobi. Akka isinitti fudhatanii deemaa jirtan wanni isin qabdanii ciniintanii sila maqaa balleessuudhaaf, maarree godhuudhaaf yaalii gochaa jirtan kuni sababa isin beekamtii dhabdaniif jechuudha. Kanuma jechuudha. Kanaaf gartee fayyadamtanii xiiqii akka nama keessanii fakkeessitanii faayidaa mootummaarraa argattan liqii isinirra jiru saniif jecha akka nama bishaan fudhatee hoomacha qaqqabachaa jirtan jechuudha. Kun ammoo eessallee isin geessu Jaawar gartee abbaan fedhe deeggare, abbaan fedhe dhiise wanni ofii isarraa kiriyeet godhaa jiru hin jirtu. Uummanni kamuu bakka fedhanirraa itti ergatanii rakkoo isaanii sagalee nu ta'e yoo jedha sagalee ta'uufin dirqama jechuudha. Kanaan alatti Tigreedhaan wal ta'uusaa, Faannoodhaan wal ta'uusaa, diina Oromootiin wal ta'ee qabsaa jiraachuu isaa ragaa qabatamaan yoo qabaattan akka dhiiratti as fida. Akka dhiiratti as fida. Fidaati Jaawar Mahamad gaafa akkanaa kunoo sagaleen isaa kana barruun isaa kana walii galtee yookiin Faannoo waliin uummate walii galtee Tigree waliin uummate kunoo kana Eeltiraa waliin qabsaa'uudhaaf mootummaa fonqolchuudhaaf kana kan hojjechaa jira jedhaati. Akka dhiiratti fidaa malee akka dhalaa akka dubartii barcaa gisa qamaatan bakka yoo waan gootan hin qabne asii fi achi haasa'uu fi maarree fi naansensi waan isinillee xiqqeessee isin tuffachiisa. Hin hojjetina. Akkuma reefu tuqe Saaliyaa Saamii Caalaa Bultumee irraa fakkeenya fudhadhaa faarsitee bultoonni keessaa fuusanii jedhu. Faarsitee bultoonni jechuudha. Faarsitee bultoonni. Isinii gala. Rakkoon uummanni akka itti falmatu isaantu beeka. Jaawar Mahamad dubbatuu baatee amma rakkoo raayyaa ittisa biyyaa keessa seente. You think mootummaa kana survive ni gooti? Rakkoon deemtee raayyaa ittisa biyyaa dhaqqabdi. Itoophiyaa guutumaan guutuu wal geesse. Mootummaa naannoo Tigraay bulchaa hin jirre. Mootummaa naannoo Amaaraa bulchaa hin jirre. Mootummaa taaksiin naannolee tokkollee irraa dhufaa hin jirre. Taaksiin uummata irratti fa'anii saamicha hamaa uummata Oromiyaa qofa irratti geggeessaa jiran kun you think mootummaa kan ni baraarti? Mootummaa kana umrii ni dheeressiti? Mootummaa kana umrii ni dheeressiti? I don't think so. Laal yeroo waa dubbatan laallachaa bitaa fi mirga laalaa haala agartee mootummaan isin faarsitanis keessa jiru laalaa hagam takka turuu danda'a reaakshiniin biyya kee jiru maalidha mootummaan kun inni dalagaa jiru waan umrii isa dheeressaa moo waan umrii isa gabaabsu jira agartee nama tokko qeeqa haala kamiin qeeqa boriif waa lafa kaayyadhee hambifadhee of qusadhee qeeqamoo akkanuma agartee waa rafaana dhufe darbadhee maarree jedhama. Oh, yaaduu danda'u. You have to think before you just talk jechuudha. Before you talk, you have to think twice, 3, 4 jechuudha. Si galami. Itti yaaduu danda'u qabda jechuudha. Itti yaaduu danda'u qabda. Kanaaf faarsee bultoonni walumaa galatti faayidaa dhuunfaa isaaniitiif qeeqaa turanii faarsee bultoonni haarayama dhufan kun faarsee bulaa akkam akka ta'e isin himee jira. Ka hinaaffaa qaban, ka jibbansa qaban, ka Jaawar takkaa waan baqaan dhahiniif akka xiiqii qabatanii arra ammoo sababeeffatanii waan hin taane haasaa jiran akka ta'e Caffee Raamis ammoo nama akkam akka ta'e dheengadda waggaa tokko dura uummata kabajamaa Harargee addaan qoqqooduudhaaf gandatti galchee hanga irratti illee uummata kana akka isaan agartee wal shakkii jidduutti uume akka isaan ija hamaadha wallaalan taasisee jechuudha. Faarsee bultoota akkanaa kana jechuudha. Faarsee bultoota akkanaa kana jechuudha. Uummanni Harargee uummata Oromoo waliin qabsaa ture. Ardallee uummata Oromoo waliin miidhamaa jira jechuudha. Garee muraasa tokko maqaa Harargeetiin kaadrii Harargee dhalattootaan Harargee ta'an waliin biizinasa irratti hirmaatee keessaa fi alaa wal ijaaree dalagachaa jira. Which means is good. Dalaa dalagatanii bareeda.
kun Oromoo bakka hin bu'u, Harargee bakka hin bu'u, Harargee miidhamaa jira, jimaan isaa irraa agartee miidhamaa jira, manni isaa irraa buqqaa jira, ilmaan isaa ijoollee xixiqqishoo umrii 12 irraa hanga umrii 20tti ummatuma Arsii kanaaf ummata Sikkoo Mandootiif ummata Booranaa kanaafi ummata Harargeeti kan guuraa jira. Maaliif nageenya xixiqqoo tokko jira jechuudha. Wallagga keessa nageenya hin jiru, Gujii keessa nageenya hin jiru, naannoo Amaaraa naannolee biraa dirqiidhaan agartee waraanatti ilmaan jalaa guuruu hin danda'an. Ilmaan keenya kan duguugu jiru bilchiginnaan kan inni irraa duguugaa jiru Harargee yoo kijiba jedhe ijoolleen Harargee ol baatee carraa kennaaf haa dubbattu. Ijoolleen Harargee kan Oromiyaa jirtu kan rakkoo Harargee dhugaan beeytan gabbaati amin carraa isinii kennaa tokko tokko ergadhaa isinii affeera jechuudha. Harargeen rakkinni isaanii rakkina ilmaan Sikkoo Mandootiin tokko jechuudha. Ilmaan isaanii jala tafuut hin jirtu. Guyyarraa agartee kana milishaa fi kana maarree fi kan gaachana sirnaatii fi kan maarree fi buusaa gonofaa fi jinni lafarraa kan xaragaa jiran maqaa adda addaatiin saamicha hama ummata ofiifuu jiraachuu hin dandeenye jiruutti qaalofte kan miidhamaa jiru ummata Sikkoo Mandootti aanee ummata Harargeetii jechuudha. Kan agartee ilmaan isaa osoo itti nafin dararaa fi gidira hama dhandhamaa jiru ummata Harargeetii jechuudha. Ummata Harargeetii ummata Sikkoo Mandootii jechuudha. Kanaaf akkasitti hubachuu qabanii faarsee bultoonni ofitti deebitanii mootummaa keessan faarfachaa karaa personal attackii siyaasaa morkii siyaasaa jibbiinsaa siyaasaa arrabsoo osoo hin taane akka dhiiratti yaada mormuuf qophaa'an kun dhaamsa kiyya faarsee bultoota haaraa fi kan keessa jiran isiniin jedha kan biyyoota adda addaa keessa jiran raayyaa ittisa biyyaallee dabalatee jechuudha raayyaa miidiyaallee dabalatee jechuudha. Warra agartee nyaatee jiraatu laaqanaaf diinarii nyaachuudhaaf feesbuukii 10 baafatee jiraatu warra kana jechuudha. Kun haa nyaatanii miskiina maal jennaani waan godhamuu qabu agartee jiraachuudhaaf garaa isaanii guuttachuudhaaf waan jiraachuudhaaf dalagaa jiran hojii isaaniiti. Kana yoo goone jiraachuu hin danda'an biyya san keessatti. Kan ijoolleen uummanni Oromoo qeerroo fi qarreen Oromoo keessaa baqachaa jiru kunoo biyya Saudi Arabiyaa kana keessatti akka miidhamaa jiran akka rashanamaa jiran jiruu biyya sanii jiraachuu irra biyyaa baanee osoo deemnu dhumuu nu wayya jedhanii qurxummii nyaachamuu nu wayya nyaadhamuu nu wayya jedhanii biyyaa bahanii keessaafuu ilmaan Sikkoo Mandootii fi ilmaan Harargee dhumaa jirti jechuudha. Wallahi dhumaa jirti. Jiraachuu dadhabdeetiin kan biyyaa baatee biyyaan badhumaa jirtu jechuudha. Qurxummii soorama ta'uu jirtu. Kan rasaasa agartee Saudi Arabiyaatiin nyaadhamaa jirtu. Duuti isaanilleen reeffi isaanilleen kan awwaalamuu dadhabe. Ka agarree laallee maal dhiirootiyaa ijoolleen tun osoo himanii maaliif ibidda kana dhumti jennee yoo nuti ilaallu dhugaa qaban ibidda san caalutu biyya keessa jiraa jechuu achi keessa jiraatanii dararamuu irra dhumanii daara ta'anii dhumuu filatanii jechuudha. Kanaaf haqarra dhaabbadhaa haqaaf dubbadhaa malee yeroo dubbattan parsanaalii yoo dubbattan parsanaliidhaan karaa yaada mormuutii yoo dhuftan yaada mormine isin amansiisuu yaalii isin goonaa. Akkasitti beekuu qabdan jedha. Bee Mustafa maal harkaa qabda? Mustafa si ergeetiin jira. Masarat dhaabaa kenniif anna ajaa'ibsi miskiin. Ifirraa qojadootiin Oromiyaa 11 keessa taa'ee ifirraa isi achillee inni ari'amtee siin. Attinkin ari'amtee dhageettee miskiin. Mindaan Oromiyaa 11 illee irraa murame. Miskiin. Ay miskiin. Wa alaikum salaam leencoo akkami. Masarat dhaabaa kennee takka faani sabboontuu jedhanii bar sabboontuu undercover sabboontuu baddu sabboontuu double agentii taate sabboontuu maqaa sabboonummaatiin ummata Oromoo hidhaa turte ajjeesaa turte bar masarat dhaabaa jechuun intala maqaa sabboonummaatiin ummata Oromoo lafarraa duguugde keessaafuu ilmaan Sikkoo Mandoo argaan feetu garuu miidiyaan isiin irra dalaydu miidiyaa ilma Sikkoo Mandooti. Masarat dhaabaa kenne bofa afaa jalaa ilmaan Sikkoo Mandoo keessa dhalattee guddattee daa'imaa fi dhadhaa